Akkam jirtan hordoftoota koo odeeffannoowwan gurguddoo dhimma biyya irratti xiyyeeffataniin isinii dhiyeessa. Kan jalqabaa waa'ee irreecha hora Finfinnee fi irreecha hora Arsadiiti. Haalli ayyaana irreechaa ittiin darbee maal fakkaata? Dhimma kanarratti xiyyeeffachuudhaan odeeffannoowwan tokko tokko kanan isinii qoodu ta'a. Lammaffaan ammoo pirezidaantiin Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee manneen maree lameen hojii jalqabsiisaniiru. Wayitii kanatti maal jedhan? Fulbaana 26 bara 2018 haasaa dhageessisaniiru. Haasaa baniinsa manneen maree lamaan jechuun kan mana marii bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii irratti haasaa isaan dhageessisan keessatti wantoonni ijoon isaan kaasan maal akka ta'aniin tartiibaan isinitti himaa. Hanga xumuraatti na waliin turuudhaan akka hordoftaniif kabajaan isin affeereera. Odeeffannoon kun namoota biroo biras dhaqqabuu akka danda'uuf laayik, sheer, sabskiraayib akka gootaniifin kabajaan isin gaafadha. Namoonni dursuudhaan sabskiraayib gootanii hordofaa jirtan hedduun isin galatoomfadha. Gaa akkuma amma isin yaadachiise namoota biroo bira dhaqqabuu kan danda'u yoo laayik jettan akkasumas yaadas yoo kennitanidha waan ta'eef akka hirmaattaniifin isin affeere. Turtii gaarii. Irreechi hora Finfinnee fi kan hora Arsadii egaa haala milkaa'aa ta'een kabajamee darbeera. Uummanni miliyoona hedduun lakkaa'amu irreecha hora Finfinnee fi kan hora Arsadii irratti argameera. Magaalaa Finfinnee keessa haala ture isin yaadachiisuudhaaf egaa irreechi hora Finfinnee akkuma waggoota darbanii haala gaariidhaan kan kabajamee darbee. Keessumattuu immoo barana wanti adda taasisu hojiin misooma koriidarii magaalaa Finfinnee keessatti hojjetamaa ture. Milkaa'ina irreecha hora Finfinnee baranaatiif shoora olaanaa gumaacheera. Hirmaattonni ayyaanichaatis kana yoo dubbatan dhaga'ameera. Karaan babal'aatu jira. Akka kanaan duraa karaan dhiphaa miti. Iddoon bashannanaa baay'eetu jira. Iddoowwan bashannanaa kana daawwachuudhaanis ta'ee haala ayyaanicha ittiin dabarsan irratti wanti baay'ee barbaachisaa ta'ee fi mijaa'aa ta'e waan uumameef hirmaattonni ayyaanichaa irreeffattoonni hedduu gammaduun isaanii hubatameera. Haaluma wal fakkaatuun irreecha hora Arsadii irrattis egaa hirmaattonni argaman kana calaqqisiisaa turanii. Magaalaan Bishooftuutis akka kanaan duraa odoo hin taane sababa hojii misooma koriidariitiin hedduu mijooftuu taatee jirti. Daandiiwwan babal'aatu jira Bishooftuu keessa. Karaan gara hora Arsadii geessus kanaaf kan mijaa'e waan ta'eef irreeffattoonni gammaduu isaanii himaniiru. Akka kanaan duraa odoo hin taane naannoo irreeffannaa hora Arsadiittis egaa galmi guddaan ijaaramee naannicha miidhagseera. Inni kunis hirmaattoota ayyaanichaa gammachiiseera. Kan isaan himaa turanii fi yaada isaanii calaqqisiisanis kana kan mul'isudha. Egaa inni kun jijjiirama qabatamaan ragaan ba'ameefidha jechuudhaan irreechi hora Finfinnee fi kan hora Arsadii waggaa waggaadhaan akkaataa miidhagaa ta'een egaa kabajamaa kan itti fufu ta'a jechuudha. Bu'uurawwan misoomaa diriirfamuun isaanii ammoo kanaaf shoora olaanaa akka gumaachee hubatameetiin jira. Ayyaana irreecha wajjin wal qabatee egaa haala ittiin darbe irratti qaamoleen adda addaa yaada kennaniiru. Dura irratti abbaan gadaa Tuulamaa Goobana Hoolaa yaada kennaniin irreechi hora Finfinnee fi kan hora Arsadii duudhaa fi safuu Oromoo eeguudhaan kabajuudhaan sirna miidhagaa ta'een kabajamee xumurameera jechuun ergaa dabarsaniiru. Qaamolee shoora isaanii gumaachan hundumaafis egaa abbaa gadaa Goobana Hoolaa galata isaanii dhiyeessaniiru. Haaluma wal fakkaatuun pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa xumura ayyaana irreechaa booda ergaa dabarsaniin egaa qaamoleen adda addaa ayyaanni irreechaa hora Finfinnee fi kan hora Arsadii akka milkaa'uuf shoora isaanii gumaachan kanneen shoora isaanii gumaachan hundumaa galateeffataniiru. Egaa kan wajjin wal qabsiisuun kan kaasan isaan ayyaanni irreechaa hambaa kiliyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii
jechuun yuuneeskootti akka galmeeffamuuf carraaqqiin taasifamaa jira. Carraaqqiin kun kan jabaatee kan cimee itti fufu ta'uusaa mirkaneessaniiru. Ergaa dabarsin irratti pirezidaanti Shimallis Abdiisaa. Egaa qaamoleen adda addaa kana keessatti gahee qabu waan ta'eef ammaan booda shoora isaanii ni gumaachuu jedhameeti kan eegamu. Hundumaafuu akka hubatamee darbetti ayyaanni irreecha hora Finfinnee fi kan hora Harsadii haala milkaa'aa ta'een kabajamee darbeera. Finfinneenis irraa fayyadamtee jirti. Akka kanaan duraa hoteelonni balbala isaanii hin cufne, bishaan hin dhorkatamne, irreeffattoonni waan barbaadan hunda argataniiru. Kanaanis egaa magaalaan Finfinnee dinagdee ishee haala guddisuu ittiin dandeessuun akka fayyadamtedha kan hubatame. Waggaa waggaadhaan inni kun itti fufaa jechuudha. Odeeffannoo birootti yoon darbu pirezidaantiin Itoophiyaa Taayyee Asqasillaasee manneen maree lameen hojii jalqabsiisaniiru. Fulbaana 26 bara 2018 wayitii manneen maree lameen jechuun mana maree bakka bu'oota uummataa fi mana maree federeeshinii hojii jalqabsiisan kanatti pirezidaanti Taayyeen haasawaa dhageessisaniiru. Egaa haasawaa taasisan keessatti dhimmoota adda addaa irratti isaan kan xiyyeeffatanii jalqaba irratti egaa dhimmi kaasan waa'ee hidha haaromsaati. Haasaan pirezidaanti Taayyeen miseensota mana marii bakka bu'oota uummataatiif taasisan egaa hojii mootummaa kan bara 2018 irratti kan xiyyeeffatedha. Dhimma injifannoo hidha Abbayyaa irratti xiyyeeffachuudhaan egaa akkuma namatti himee haasawaa isaanii kan eegalan pirezidaantichi faayidaan biyyaalessaa fi kabajni lammiiwwanii bu'uura walitti dhufeenya biyya alaati jechuudhaanis pirezidaantichi himaniiru. Gaazii uumamaa misoomsuun itti fayyadamuu eegaluun yeroo jalqabaatiif kan hojiirra oole akka ta'es yaadachiisaniiru. Pirezidaantichi egaa mootummaan humna ammayyaa'aa ta'ee qabaatus nagaa amansiisaan akka argamuuf adeemsa nagaa qabeessa filateera jedhaniiru. Dhimma nagaa fi tasgabbii wajjin wal qabatee yaada kaasan irratti kan dubbatan pirezidaantichi egaa iddoowwan adda addaatti humnoonni hidhatanii socho'aa jiran akka jiran ni beekama. Isaan kun karaa nagaa akka filataniif mootummaan akkuma kanaan dura kan obsa baay'isuu ta'uu isaatii fi karaa nagaa kan filatu ta'uu isaa mirkaneessaniiru. Mootummaan kana kan godhu humna dhabee otoo hin taane kan filatamu karaa naga qabeessa akka ta'e waan itti amaneef akka ta'edha kan mirkaneessani. Mootummaan tajaajila haqaa amansiisaa taasisuudhaaf carraaqqii guddaa taasiseera. Waggoota darban keessa hojiin gama kanaan eegalame kan cimee itti fufu ta'uusaas pirezidaantichi mirkaneessaniiru haasaa taasisan kanarratti. Egaa mootummaan Itoophiyaa waggaa barana guddinni diinagdee dhibbeentaan 9.2 akka ta'uuf kan carraaqu ta'uusaas pirezidaantichi wayitii haasaa dhageessisan kanatti dubbataniiru. Qaala'insi gatii akka fala waaraa argatuuf mootummaan Itoophiyaa sirni daldalaa akka ammayyaa'uuf kan hojjetu ta'uusaas pirezidaantichi himaniiru. Hojiin misooma industirii akka saffisuuf kan hojjetamu ta'ullee dubbatan. Rakkoon mana jireenyaa baadiyaa Itoophiyaa akka fala waaraa argatuuf mootummaan kan hojjetu ta'uusaas himaniiru. Dhiyeessiin tajaajila elektirikaa egaa iddoo hunda akka dhaqqabuuf carraaqqiin akka taasifamaa jirudha. Pirezidaantichi kan himani keessumattuu egaa akka beekamutti baadiyyaawwan Itoophiyaa iddoo baay'eetti tajaajilli elektirikaa waliin geenye akka kanaan dura himamaa turetti lammiiwwan Itoophiyaa dhibbeentaan 60 ta'an tajaajila elektirikaa argachaa hin jiranii. Kun sababa adda addaatiin egaa amma immoo humni elektirikaa babal'ateera. Dhiyeessiin jira waan ta'eef isa kana waliin ga'uuf kan hojjetamu ta'uu isaati kan dubbatanii. Hidhi haaromsaa waan eebbifameefis gama elektirikaatiin amma rakkoon hin jiru. Hanqinni kan jiru garuu waliin ga'u irratti waan ta'eef isa kana babal'isuudhaan lammiin hundumtu tajaajila elektirikaa argachuu akka danda'uuf kan hojjetamu ta'uu isaatti dubbatan pirezidaantichi. Imaammatawwan baankeessaa immoo egaa imaammatawwan mootummaan baasu hundumtuu dargaggoota irratti kan xiyyeeffatan akka ta'aniif ni hojjetama jedhaniiru pirezidaanti Taayyee Asqasillaasee.
pirezidaant Taayyeen haasawaa miseensota mana marii bakka bu'oota uummataa fi mana marii federeeshiniitiif wiixata fulbaana 26 bara 2018 waaree booda dhageessisaniin dhimmoota biyya gurguddoo ta'an hedduu irratti egaa kan yaada isaanii kennanii pirezidaant Taayyeen haasawaa dhageessisan kanaan hojiiwwan mootummaan wal duraa duubaan itti xiyyeeffatee hojjetu tarreessuudhaan dhiyeessaniiru. Egaa dhimmoota kanneen biroo irrattis yaada kaasaniiru. Fakkeenyaaf dhimma filannoo guutuu biyyaa waggaa baranaa adeemsifamu irrattis yaada kennaniiru. Filannichi karaa nagaa fi tasgabbaa'aa ta'een karaa dimokiraatawaa fi hirmaachisaa ta'een akka adeemsifamuuf mootummaan kan hojjetu ta'uusaa himaniiru. Dhimmi biraa guddaan kaasan egaa Itoophiyaan balbala galaanaa akka qabaattuuf carraaqqiin jalqabameera. Carraaqqiin mootummaan taasisaa jiru kun sadarkaa olaanaadhaan kan finiinee itti fufu ta'uusaatii fi carraaqqiin hanga ammaatti taasifames sadarkaa idil addunyaatiin fudhatama kan argataa jiru ta'uusaa yaadachiisaniiru. Egaa balbala karra galaanaa argachuudhaaf mootummaan Itoophiyaa carraaqqii jalqabee finiinsuudhaan akka itti fufudha kan mirkaneessan pirezidaantichi. Egaa haasaa pirezidaant Taayyee Asqasillaasee taasisan kanarratti miseensonni mana marii bakka bu'oota uummataa ammaan booda marii bal'aa taasisuudhaan mooshiiniidhaan kan ragga'u ta'a jechuudha. Gara fuulduraatti hojiiwwan waggaa baranaa keessa mootummaan Itoophiyaa hojjetu haasawaa pirezidaantichi taasisan kanarratti kan bu'uuraa'u ta'a jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota koo waan dhaggeeffataniif waan hordoftaniif hedduun isin galatoomfadha. Yeroo biroottis dhimmoota adda addaa irratti odeeffannoowwan ani haala kanaan isin dhiyeessu kun namoota biroo biraas dhaqqabuu akka danda'aniif egaa akka hirmaattaniif isin gaafadha. Hojumaata yuutuubiitiin kanatu hayyama waan ta'eef laayik jedha. Wanni itti baaftan hin jiru. Yaadas kenna. Waan sirraa'uu qabu irratti yaada kennuu ni dandeessu. Afaan Oromootiin barreessuudhaan jechuudha. Kana malees ammoo yoo isinii danda'ame namoota birootiifis oduu qooddanii gaariidha. Sheer jechuudhaani caalmatti ammoo sabskiraayib oduu gootanii sabskiraayib oduun godhin kan daawwatan jiru kan dhaggeeffatan jiru kuni oduu ta'uu baate gaariidha. Hirmaadhaa wanni itti baastan hin jiru waan ta'eef kanaan akka hirmaattaniif akka na jajjabeessitaniif isin gaafadha. Fayyaa ta'a. Nagaatti. Aadaa Oromoo keessatti ilmoon namaa kun uumama hundaaf bakka kenna. Uumama hunda dhageeffata. Uumama hunda sirnaan ilaalaa nagahaan jiraataa jechuudha. Misooma inni jennu dinagdee inni jennu kun kana keessaa baha. Kana keessaa dhalataa jechuudha. Yoo uumamni hundi nagaa qabaatan kana gochuu beektaa seera raammoo raaratti jedhee raammoo ijaan mul'atuuf ijaan hin mul'anneefis seera tume. Seera mukaa mokkonnoo jedhee seera bosonaa fi bineensa bosona keessa jiraatu kan lafa keessa jiraatu dabalate seera dheedaareeraa jedhee yookiin seera maddaa margaa jedhe seera bishaanii fi waan bishaan keessa jiraatu kana hunda uumamaaf bakka waan kennuuf yoo kun hundi eegame misoomni jiraa jechuudha. Yoo kun hundi eegame dinagdeen jiraa jechuudha. Ilaalchi Oromoon dinagdeef qabu isa kana nama sadarkaadhaan qooduun hin jiru gadaa keessa nama gartuudhaan ka adda qoodu kun gadaa Oromoo keessa hin jiru beektaa. Warra olaanaa warra jiddugaleessa warra gadaanaa gabaabaa dheeraan yookiin warra akkasii gosa gadaantu gosa olaantuu jechuun hin jiru. Namooma irratti ijaarame gadaan kun namaa miti bineensa kaaniifuu jenne miti namooma irratti ijaarame waan ta'eef gadaa keessa wanni akkasii hin jiru jechuudha. Sirni burjaazii sirni akkasii kun gadaa Oromoo keessa aadaa Oromoo keessa hin jiru. Nama kamiiyyuu ta'e gosa kamiiyyuu ta'e biyya kamiiyyuu dhufe aadaaf duudhaa Oromoo kana barbaada jennaan lakkii ati gosa kanaa gosi kun gadaatti makamuu hin danda'u jedhee ofirraa hin deebisu. Sirriitti hubatamuu qaba.